Darsii keenya kaleessaa keessatti, Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim, Alhamdulillah, Wassalaatu Wassalaamu alaa Rasuulillah wa alaa aalihi wa sahbihi wa man waalaa. والأفعال والباطنة الظاهرة والباطنة. Ayyee, sagalee keessan dhiifama. Tayyib. Maasha Allah. Amma gaa darsiin keenya bakki irra jirru, insha Allah, kitaaba tawxiidaa irraa baaba walaati. Qaala Ibnu Mas'uudin radiyallahu anhu. Akkuma beekamu kaleessa ayata Qur'aanaa tokko lama dubbannee, mata duree sheekaa kan gartee sheekni ittiin kitaaba isaa jalqabe sanii qaraanee turre jechuudha. Har'a immoo bakki irraa kaafnu, qaala Ibnu Mas'uudin radiyallahu anhu, man araada an yanzura ilaa wasiyyati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, akkas jeegaa. Qaala Ibnu Mas'uudin radiyallahu anhu, qaala ni je'e Ibnu Mas'uudin. Ibnu Mas'uud gaafa jedhu, hadiisa keessattis tahee asittis bakka birattis Ibnu Mas'uud jennaan Abdallaa ilma Mas'uud ta'uu hin dagatina. Ibnu Abbaas gaafa je'es Abdallaa ilmu Abbaas jechuu. Ibnu Umar gaafa je'es Abdallaa ibnu Umar jechuu. Ma'ruufa jechuu garte. Dubbii gabaabsuudhaaf akkasitti ulamaa hin kaan. Qaala Ibnu Mas'uud, ilmi Mas'uud ni je'e. Ilmi Mas'uud sun kami boodhiiroo jennaan Abdallaa ilma Mas'uud jechuudha. Qaala Ibnu Mas'uud radiyallahu anhu, Abdallaa ilmi Mas'uud ni je'e, Rabbiin isarraa haa jaalatu. Maal je'e? Man araada, namni barbaade, namni fedhe, an yanzura, laaluu, ilaa wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, gara dhaamsa ergamaa Rabbii Muhammad laaluu namni fedhe, allatii jechuun dhaamsattiin sunuu, alayhaa, ka ishirratti tahe, khaatamuhu, khaatamuhu, dhumni ergamaa Rabbi. Amma bakka tanatti dubbiin xiqqoo walitti isin jalaa fakkaachuu malti. Khaatamaan tuni bakka lama akka lamatti hiikamti. Khaatimahu yoo jenne quboo jechu, amartii harka isaadha. Amartii ergamaa Rabbirra kan jirtu laa ilaaha illallah Muhammadan Rasuulullah dha. Yookaan immoo khaatamuhu jechuun dhumni ergamaa Rabbii kan irratti taate jechuudha. Qaala Ibnu Mas'uudin radiyallahu anhu, Ibnu Mas'uud ni jee, Rabbiin isarraa haa jaalatu, man araada, namni barbaade, an yanzura, laaluu namni barbaade, ilaa wasiyyati Muhammadin, gara dhaamsa Muhammad laaluu namni barbaade, sallallahu alayhi wasallam, namni dhaamsa nabiyyii Muhammad laaluu barbaade. Hayyee, allatii jechuun dhaamsattiin sunuu, calayhaa, ka ishii irratti tahe, khaatamuhu jechuun amartiin harka isaadha jechu, khaatimahu jechuun duba dhumti jireenya isaadha jechu. Akkasitti lachuutu hiikuu dandeenya. Kan dhumti kan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroniif gartee du'uuf ka'anii, yaani yeroniif aakhira umrii isaanii keessatti dhaammatan jechuudha. Wasiyya jechuun dhaamsa, dhaammanna ka gartee hadaraa jechuudha. Hadaraa waan takka namni hadaraa hadaraa jee gaafa dhaammate, wanni sun waan oolamumu jecha namni kamuu ni godha. Osoo namni sun gartee nama kamillee taate, nama badallee amaanaa namallee hin guunne taate, hadaraa jechuun fakkeenyaaf akka aadaa tokko tokkootitti waan akkaan jabaadha jechuudha. Hadaraa namni tokko siin jennaan wanni sun gartee diiggatuu yookaan immoo waan san irraa ooluun waan akkaan qaanyiidha jechuudha. Akka bakka takka takkaatitti hadaraan akkas, adaraa waa takka waan akkanaa akka hin dalan, adaraa waan akkanaa godhe bas, yaa'anii adaraan tun xiqqoo ni jabaatti jechuu gabaabamatti. Tayyib, wasiyyaan tun adaraadha gaa, dhaammannaa, adaraa adaraa jechuu gartee, yaaboo adaraa adaraa waan akkanaa hin dalaginaa jechuu. Haaya, duuba maal jee duuba? Namni adaraa ergamaa Rabbii san laaluu barbaade, wasiyyaa dhaamsa ergamaa Rabbii san laaluu namni barbaade, allatii, dhaamsattiin sunuu, calayhaa, ka ishii irratti tahe, khaatamuhu jechuun dhumti jireenya isaadha jechuudha. Obboleeyso, ka dhumti jireenya ergamaa Rabbii irratti tahe, ka ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam irratti dhaammatanii du'an jecha, falyaqra, namni barbaade maal haa godhu? Falyaqra, haa qara'u. Eenyutu nu himaa jirni beekta? Abdallah ibnu Mas'uudi radiyallahu anhu wa ardaa. Falyaqra jechuun haa qara'u jee obboleeyso. Duuba qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbii ol tahe haa qara'u jee gartee kitaaba gad deebisa. Hayya, falyaqra, haa qara'u, namni laaluu barbaade, falyaqra, haa qara'u, qawlahu ta'aalaa, jecha Rabbii ol tahe haa qara'u. Jechi Rabbii ol tahe sun kami? Qul ja'ii yaa Muhammadaw, atlu, qul ja'ii yaa Muhammadaw, ta'aalaw, kottaa je'iini jee ummata kana. Qul ja'ii yaa Muhammadaw, ta'aalaw, kottaa, atlu jechuun nan dubbisa, maa harrama rabbukum, waan Rabbiin keessan haraama godhe. Alaykum isin irratti jechuudha obboleeyso. Allaa tushrikuu akka hin qindeeysine bihi isatti jechuun shi'an waa takkallee. Akka waa takkallee isatti hin qindeeysine je'e gaa gartee duuba. Ayyee. Akka isatti waa takkallee hin qindeeysine. Waan kana haa qara'u. Aayaata kana haa qara'uuhi je. Namni gartee wasiyyaa ergamaa Rabbii ilaaluu barbaade aayaata kana haa qara'uuhi je. Aayaanni kuni kami jennaan aayaata qul ta'aalaw qul je'iin yaa Muhammadaw ta'aalaw kottaa je'iin ummata kanaan atlu jechuun nan dubbisa maa harrama rabbukum alaykum atlu nan dubbisa jeen garte. Waan Rabbiin keessan haraama godheen isin irratti dubbisa. Mee kottaa je'iin ummata kanaanii je hayyee akkana gaa. طيب طيب akkasi waan Rabbiin keessan haraama godheen isin irratti dubbisa. Mee kottaa je'iini. Allaa tushrikuu akka hin qindeessine bihii isatti shay'an waa takkallee akka hin qindeessine ilaa qawlihii hanga jecha ilaa laale falyaqra'ii san duubaan dhiisin. Duraan maal jenne? Falyaqra haa qara'u jecha Rabbii ol ta'e. Jechi Rabbii ol ta'e kami jennaani? Qul ta'aalaw atlu maa harrama rabbukum alaykum allaa tushrikuu bihi shay'an. Hamma kam qara'ani beektaa? Ilaa qawlihi ta'aalaa jechuuni. Hanga jecha Rabbii ol ta'eetti jechuudha obboleesso. Hanga jecha Rabbii ol ta'eetti jechuudha. Wasiyyaan tuni wasiyyaa 10 moo wasiyyaa 11 natti fakkaata yoon dagachuu baadhe. Wasiyyaa dhaamsa hedduudha jecha. Dhaamsa hedduudha jecha. Ka Rabbiin aayata Qur'aanaa kana keessatti dhaame jechuu. Qul ta'aaluu irraa kaase. Nama hin ajjeesinaa jee. Zinaatti hin dhiyaatinaa jee duuba. Miizana hin hir'isinaa jee obboleessoo duuba. Safara hin hir'isinaa jee. Waa hedduu dubbate Rabbiin keenya aayata kana keessatti jechuu. Hamma aayaata ilaa qawlihi ta'aala hamma jecha Rabbii ol taheetti haa qara'u. Hamma jecha Rabbii ol taheetti haa qara'u. Jechi Rabbii ol tahe sun kami jennaan wa anna haadhaa kuni siraaxii jechuun karaa kiyya mustaqiiman jechuun qax jettuu kataate jeen duuba. Inniin gartee amma isinii dubbisaa dhufe kun. Aayanni aayata guddaadha. Wasiyyaan gurguddoon aayata san keessatti dhaamamte. Wasiyyaan jajjabduun kan silaa gartee duuba jajjabeesse Rabbiin dhaame gartee harkinoo Rabbiitu waan kana isinii dhaamaa jira. Hadaraa waan kanatti akka hin buune ka Rabbiin jeen subhaanahu jalla jalaaluhu. Qul ta'aalaw atlu maa harrama rabbukum alaykum allaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ihsaanan walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin jeen laal walaa taqrabul fawaahisha jeen laal. Ilmaan keessan hin ajjeesinaa jee Rabbiin wasiyyaa ammaa kana keessatti. Ilmaan keessan hin ajjeesinaa jeen laal. Awwala irratti maal jee Rabbiin keenya ni beektaa? Rabbitti shirkii hin dalaginaa jeen, haadha fi abbaa keessanitti tola oolaa jeen, waan irraa dhoowwe dhaggeeffadhu. Ilmaan keessan hin ajjeesinaa beelarraa, nutu isin razzaqa. Ayata bal'inaan dubbachuuf asirratti hin finne, hamma takka takka afaanumaan walitti himnee bira dabarra inshaa Allah. Tayyib, ilmaan keessan hin ajjeesinaa je'een gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fawaahisha zinaa waan adda addaatti hin dhiyaatinaa, hin dalaginaa hin jenne beek, itti hin dhiyaatinaa jee duuba. Dalaguun gartee min baabil awlaa akkaani jechuu gartee ittuma hin dhiyaatinaa jedhe. Zinatti hin dhiyaatinaa jechuun shamara ajnabiyyaa gartee inumaa itti hin dhiyaatinii jechuu gartee obboleessoo. Harkaanuu hin tuqinii jechuu obboleessoo duuba. Haaya duuba gartee haajaf malee inumaa hin dubbisin jechuudha gartee dubbiin tana. Hayyee obboleesso walaa taqrabuu hin dhiyaatinaa alfawaahisha waan fofokkataatti jechuudha. Zinaafa waan akka zinaatti akka hin dhiyaanne itti hin dhiyaatinaa jechuudha malee hin dalaginaadhaa miti. Hin dalaginaa dalaguun waan guddaa itti hin dhiyaatinaa. Haayya maal jeen ammaas nama hin ajjeesinaa jeen lubbuu Rabbiin ajjeesuu haraama godheessan jechuudha gartee waan kana Rabbitu isinii dhaamaa jira yookaan aqlii qabaattan taatanii jeeni bara. Qabeenya yataamatti hin dhiyaatinaa. Hin nyaatinaa hin jenneeni beek. Itti hin dhiyaatinaa jeen ammallee. Yoo gartee qabeenya isaanii jiraachisuuf taate malee. Yoo qabeenya isaanii isaaniif daldaluuf taate malee jechuu. Haaya. Miizaana yeroo safartan safara guutaa. Miizanallee guutaa jeen gartee obboleessoo duuba. Jecha takka yeroniif jettan wal qixxummaadhaan dubbadhaa jeen duuba. Hayya kuni nama yoo kiyya kuni fira kiyya jettee jalan dabin jee. Yeroniif nama takka nama lama wal lole walakkaa laaltu. Duuba gartee wal qixxummama dubbadhu malee. Abalu fira kiyya duba gartee kun akkana jettee jalan dabinii jee obboleeyso. Haaya. Duuba wannan isinii dhaamaa dhufe kun duuba gartee wa anna haadhaa inni nama isinii dubbataa dhufe kuni je siraaxii karaa kiyya mustaqiiman qad jettuu taate. Qad jettuu taate karaa kiyya qad jettuu taatedha jeen gartee duuba ishiin amma isinii dubbataa dhufe tuni karaa kiyya qad jettuu taatedha jechuudha gartee jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akkas jeegaa obboleeyso. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه، وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه، وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه، وعن معاذ بن جبل، معاذ ilma جبل irraa odeeffame، رضي الله عنه، Rabbiin isarraa haa jaalatu Mucaadhii kana. قال ni jee Mucaaziin kun qaalaan kan eenyuti? Kan Mucaazi hin dagatin. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه، حديث معاذ بن جبل irraa odeeffame. معاذ بن جبل irraa odeeffame. قال ni jee Mucaaziin kun. Maal jee Mucaaz dhiiroo? كنت niin ture je, niin tahe je. Maal ta'e? رديف النبي صلى الله عليه وسلم. Duubbee ergamaa Rabbi yookaan uddeellaa ergamaa Rabbiiti. Takka yaadii takka nama duuba afaan tokko tokkotti uddeellaa jedhamti. Dudduubbee ergamaa Rabbiitiin ture je. Haaya على حمار jechuun harree irratti harree yaabbatanii beeku obboleessa. Of turuun jirtu bargaafsan. Of tutturuun ana kana ana baasuufatiin hin jirtu siin jedhe Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Duubbee ergamaa Rabbiitiin tahe je. Amma Mu'aaztu nu himaa jira gaa. على حمار harree irratti jee obboleesso. Ergamaa Rabbii na duraan yaabbatan duubaan hin tahe jee yaabo. فقال ni jee eenyu je Rasuulli لي anaan jee تدري sani beeytaa maal ما حق الله maali haqni Allaahadha على العباد haqa Rabbiin gabrootan irraa qabu ni beeyta. Maali haqni Allaahadha على العباد jechuun garboota irratti maali jeen garte. Haqa Rabbiin garboota irraa qabu ni beeytaa jeen. Haa وما حق العباد maali haqni garbootaniidha على الله Rabbi irratti jechuu akkani jechuun haqni garboota Rabbi irraa qaban maali je'een garte. قلت niin je'een الله Rabbii fi ورسوله ergamaa Rabbiitu أعلم beeka akkas jeen gaafatu. Tuni namuusa nama gaafii gaafatamee waan hin beeynetti. Haaya الله Rabbii fi ورسوله ergamaa Rabbiitu أعلم beeka jeen garte. Rabbii fi ergamaa Rabbiitu beeka jeen kana obboleessa. Jecha kana jechuu ni dandeenya laatanii yeroo irra abadan dandeenya. الله أعلم فقط ergamaa Rabbiitu hin taban. لأنه مات ergamaa Rabbii du'ee jira عليه الصلاة والسلام. Haaya obboleesso ergamaa Rabbii waan fagoo hin beekan waan Rabbi isaan beeksise malee jechuu. Kanaaf Rabbii fi ergamaa Rabbiitu beeka jechuu arraan tana hin dandeenyu. Rabbumatu beeka jenna malee. إن الله حي لا يموت. Rabbiin jiraatadha hin du'u. قال ni jedhe Rabbi ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام. Egaa Mucaaziin gartee deebisaa abboo Rabbii fi ergamaa Rabbitu beeka jeeni. قال ni jedhe Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Ayyee obboleessa organ beeyne. حق الله haqni Rabbiidha haqni Allahadha على العباد garboota irratti أن يعبدوه isa gabbaruudha je. Allah. Isa gabbaruu bichaadha. Isatti Tana laala. Hoo isa gabbarte isatti qindeessitoo gaaf sana akka Rabbiin guunne jechuudha obboleessa. Dubba akkamitti guutta? أن يعبدوه isa gabbaruudha ولا يشركوا به شيئا. Isatti waa takka illee qindeessuu dhabu. Waa isa waliin waan haqa namaatti beeka. Duuba gartee maal jennu obboleesso? Haqa Rabbii namaa kennuu ni jabaatti. Si galee? أن يعبدوه isa gabbaru. ولا يشركوا qindeessuu dhabuudha. به isatti شيئا waa takkallee yaa fedhe gartee Abdul Qaadir ta'e. Fedhe Abdooyyee ta'e, fedhe gartee duba maleekaa ta'e, fedhe yaa ملك مقرب ولا نبي مرسل. Nabiyyi ergamees haa ta'u, Muusaa, Ciisaa waan fedhe haa ta'u. Abbaa fedhe haa ta'u, مهما كان. Wama fedhellee maal hin taane, Rabbitti waa takka illee qindeessuu dhabuudha. Haqa Rabbiitu kun gartee jiru. Haqa Rabbii guutuu yoo barbaadde hoo, Rabbiin qofa gabbari, isatti waa takka hin qindeessin jedhe. Wa haqqul cibaadi, haqni garbootanii, alallaahi, Rabbii irratti, allaa yucadhiba jechuun Rabbiin qaxxa'uu dhabuudha jechuudha. Man laa yushriku, nama hin qindeessin, bihi, isatti, shay'an, waa takka illee. Nama isatti waa takka illee hin qindeessini Rabbiin qaxxa'uu dhabuudha jedhe. Haqni gartee haqni garbootan Rabbi irraa qaban. Haqni garbootan Rabbi irraa qaban maal jennu, obboleeyyan kiyya? Allaa yucadhiba, Rabbiin qaxxa'uu dhabuudha. Man laa yushrika, nama hin qindeessin, bihi jechuun Rabbitti, shay'an, waa takkallee. Qultu, niin je'een. Amma gaa Mu'aaztu je'e. Qultu, je'eeni je'e gaa laal. Yaa Rasuulallaahi, yaa ergamaa Rabbi. Afalaa ubashiru nnaasa. Si ani nama hin gammachiisu jecha kanaan? Yoonif ummata yoonif shirkii irraa fagaattan Rabbi isin hin qaxxa'u, kun haqa keessani jechuudha. Qaala, ni jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, laa tubashirhum, isaan hin gammachiisin. Fayattakilu, booda ni irkatanii, booda ni irkatanii garte. Kanatti irkataniit fasaada adda addaa dalaganii duuba gartee yaaboo isaan hin gammachiisin jedhen duuba. Yaa Rabbi, qalbii nu dhamaasin, yaa Allah. Maal jaa? Namni tokko tokko aboo Rabbiin shirkii malee hundumaa na dhiisa jaa. Yaa obbo wa ta'ala, shirkii malee Rabbiin shirkii ni dhiisa yoonif abbaan irraa toobatee deebi'e. Walaakin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmi namaadha aayata Qur'aanaa keessaa namni mu'minaa tokko, yaa obboleeyyan, namni mu'minaa tokko aayata Qur'aanaa aayata rahmataa qofa qabatee hin deemu. Ammallee akkuma kana aayata gartee waciidaa qofa qabatee hin deemu. Aayata gartee qixaataa qofa qabatee hin deemu. Akka Khawaarijaadha jechuudha. Khawaarijaan amma aayata Qur'aanaa keessaa aayata wacdii qofa qabata, aayata waciidaa qofa qabatan, aayata gartee qixaataa, waa'ee qixaataa dubbatu jechuudha. Aayata inna Allaha ghafuurun rahiimin isaan bira hin jirtu. Inna Allaha shadiidul iqaabii qofa qabatan jarra. Garuu namni ani mu'mina tahe attawassut, walakkaa tahuudha. Duuba hoo mu'minni bayna alkhawfi warrajaa'i jiraata. Sodaa fi kajeellaa walakkaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa innahum kaanuu yadcuunanaa maal jedha Rabbiin aayata Qur'aana tokko keessatti? Kan nu kadhatan tahanii jiran isaan haalaan nu kajeeloo ta'aniin jannata. Ghafuur Rahiimii bicha qabannee yoo kan deemnu ta'e gawwoomuu jechuu garte. Maaliif jennaan, wal caajizu man itba'a nafsahu hawaahaa wa tamanna ala Allaahi al-amaaniyya je'e Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Duuba gawwaa namaa, nama laafaa jechuun, man itba'a nafsahu, nama lubbuu isaa hordof, nama lubbuu isaadhaa fedhii ishii hordofsiise jee garte. Nama lubbuu ishiidha, lubbuu isaadhaa fedhii ishii hordofsiise. Akkasi. Kanaaf duuba nuti baynal khawfi warrajaa'ii, jidduu sodaatii fi kajeellaa jiraanna. Ammas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika kan Rabbiin jee fedhii Rabbiitiin jecha. Rabbiin abbaa fedhee araarama, abbaa fedhee dhiisaa jechuu. Sun immoo fedhii Rabbii keessa gala. Fedhiin Rabbii immoo hin beekamu. Namni waan hin beekne irratti hirkachuun dogongoraas, gawwummaadhas, dhamaasuu isa guddaadha jechuudha. Kanaaf ilmi namaa yoonif gartee duuba jannata Rabbii ka barbaadu taate, dilii Rabbiin irraa dhowwe irraa hanga Rabbiin isa dandeessisetti jabaatee irraa fagaachuu, kheyrii Rabbiin itti isa ajaje hanga Rabbi isaaf laaffise dalaguudha duuba. Malee Rabbiin gafuurur rahiimi jedhanii dilii takka dalaguun tuni dhamaasuu irraa oliiti jechuudha, obboleessoo. Amma gaa akhrajaahu, hadiisa kana namni baase, akhrajaahu, hadiisa kana baasanii jiran Bukhaari fi Muslim, fi sahiihayni jechaan kitaaba isaanii qulqulluu lameen keessatti. Ibaaraa akkanaa tan fedha. Akhrajaahu kitaaba kana baasanii jiran. Bukhaarii fi Muslim. Fi sahiihayni kitaaba isaanii qulqulluu lameen keessatti. Amma ayata hadiisa gartee Mu'aaz ibn Jabal kanarraa waan hubannuun isinii hima gabaabbinaan. Hadiisni Mu'aaz ibn Jabal kun radiyallahu anhu wa ardaah Rabbiin isarraa haa jaalatu. Tokkoffaa irratti namni lama tahee harrees tahee fardaas tahee waa takka yaabbachuu ni dandaha jechuu irraa qabanna. Lammaffaa irratti ammoo wanni nuti irraa hubannu tokkoffaan sadarkaa Mu'aaz ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardaah sadarkaa inni qabu ergamaa Rabbitti walitti dhufeenya inni ergamaa Rabbiitiin qabu irraa arganna jechuudha. Inni gartee sadaffaan immoo tawaadu'a ergamaa Rabbii gad of qabiinsa ergamaa Rabbi boonni isaan irraa mul'atuu dhabuun jechuudha. Zabana arraan tanaa keessatti namni tokko harree yaabbatuu mihi jechuudha gartee obboleesso abaluu harree yaabbataan dhagaamnaani kuni qaanyii qaanyii oliiti jechuudha gaa obboleesso akkasi. Kanaaf harree yaabbachuunis numa taati. Boonanii samirra of kaa'uun tuniis waan hin jirre duruu hin jirreedha jechuudha obboleesso. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam tawaadu'a qaban jechuu duuba. Hayyee egaa ammaas. Ammaas inni tokko wanni akkaan guddaan hubannu namuusa nama gaafii gaafatamee keessaa Rabbiitu beeka jechuu. Amma ergamaan Rabbii hin jiran waan ta'eef Rabbiitu beeka. Rabbiitu beekan walakkaa ilmiiti jedhe Aliyyi ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu. Gaafii gaafatamte takka Allahu a'lam gaafa jette. Yoonif akkamittan gaafii wallaala boone akkana nama riyaada qara'e nama tajriida qara'eni nama akkana qara'e baran akkamittan gaafii tana wallaala gartee jechuu osoo hin taane waan walitti si jalaa fakkaate takka yookaniif dubbii takka yoonif deebifte deebii takka fakkeenyaaf hattaa deebii san waan itti yaqqantee beektullee osoonif taate Allahu a'lam jechuun boodarratti. Duuba abbootiin kitaaba barreessan akkuma kitaaba garagaraa keessatti agarre warri kitaaba barreessan kitaaba isaanii barreessanii xumuran keessatti maal jedhan ko boodarratti maal jedhanii Allahu a'lam Rabbiitu beeka kunoo laal maaliif haqiiqan harka Rabbii jirti jechuu kanaaf namuusa nama gaafii gaafatamee keessa duuba gartee Allahu a'lam jechuudha. Inni ammallee dhumaa kan irraa qabannu hadiisa kanarraa obboleeyyan kiyya namni ilmii takka dhossuun ni dandaha maslahaadhaaf yoo taate jechuudha. Fakkeenyaaf nama gawwaa tokko tokko biratti ayata gartee rahmataa dubbachuun sitti jabaata. Maaliif jennaan wal aajizu man itba'a nafsahu hawaahaa wa tamanna ala Allah wa tamanna ala Allah lamaaniyya jibar. Bar inumaa nagaa bahuu hawwaa bar. Inumaa maal jedhanii beektaa? Aboo jannanni teenya bar nu kopheedhaan jannata seennaa mija. Mee silaa kaafirri lafa qabate kaafirruu ibiddan guuta nuti gartee jannanni keenya jaabarraa. Allahu akbar walillaahi alhamd. Duuba kanaaf obboleeyyan edaa maslahaadhaaf waa takka dubbachuu dhabuun ni ta'a. Fakkeenyaaf waa takka yoo dhossite jechuudha. Ilmii takka yoonif dhossite dhaboo namni kun hadiisa kanarratti hirkatee booda waan akkanaa kanatti jabaata dhiiroo qomee irraa gadi qaba. Fakkeenyaaf nama faqiiha biratti waa takka takka yoo dubbatte ni hubata. Maalummaa hadiisa saniitii fi ma'anaa hadiisa sanii hubachuu danda'a. Walaakin ammoo nama tokko tokko biratti yoo dubbatte waan tana fakkaattu nama wahiitu waliin jirra waliin turre garuu ammallee miti wanniidha jee. Inna Rabbiin gartee man salla al-bardayni dakhala al-janna jee Rabbiin jee bar. Olamaa irraa dhage. Man salla al-bardayni dakhala al-janna jee Rabbiin khalas ani ishaa fi gartee subii ergan salaate wayim ammoo asrii fi subii yoo ergan salaateeni khalas jannataan seene jee achumaan garte. Man salaatu narra baa jeen. Hayyee maalifi yaani qalbii namaa tuni shexaana qabdi waan ta'eef edaa san gartee yeroodhaaf dhossu hunda osoo hin taane yeroodhaaf dhossu. Amma Mu'aaz ibn Jabal yeroodhaaf dhosse jechuu ilmii tana yeroodhaaf dhosse malee duraan gartee himee jira jechuu odoo isatti himee miti akkam waan tana isatti hime jechuu sii galee garuu ergamaan Rabbi hin himin jeen jechuu maaliif ilmii yeroof dhossuu ni ta'a yeroodhaaf jechuu gartee kanarraa qabanna. Walumaa galatti Rabbiin gartee subhaanahu wa ta'ala haqa nu haa waffaqu. الخطأ مني ومن الشيطان الله ورسوله بريئان وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله.